Akkasii kunoo kabajamtoota daawwattoota kiyya, manarraa fagaadhee yoo mana jala ejjennii agaranii jeetin manarraa fagaadhee kunoo ulaan tiyya banamte jechuudha. Amma hulaan banamte akkanumatti agaraa, kunnoo hulaanis banamtee jirti. Kunnoo laala, agartanii, kunnoo laala, hin dubbadhuusi viidiyoon kunnoo tanuma shaanxaa isiitii fi uffata isii fuudhee fi baasee jechuudha. Kunnoo akkanatti kijiba kiyyaa fi dhugaa ta'uu kiyya agartan, akkuma agartan sani kunnoo akkaan an hin kijibnee fi akkaan an kijibus laala, viidiyoo nu garsiisi jettan agartan. As kan. Yalla gallakkisi, hiiki. Muka gallakkisi. Gattaa'i. Gallakkisi. Gattaa'i, gadi lakkisi. Muka gallakkisi. Muka gallakkisi. Gattaa'i, lakkisi. Kai narraa gabbee. Gattaa'i. Yalla kai. Hin ba'u. Hayya guum. Hin ba'u mana ya dhiira. Dhiira na bittisan garteef, dhiira na bittisan garteef deema. Anuu dhiira gabbee as booda. Anuu dhiira ol kai. Hin ba'uuti deema. Ayyeeti dhiira na bittisan deema. Anuu dhiiraa kai. Deemti ayyee dhiira na Yalla bittisan. ol kai, anuu dhiira. Hin ba'u. Na baasa ayyee nama taana. Na baasa ayyee nama taana. Qaamni Sirratti hin toosa akka. Aboomee. Kootu as kai. Wanta jasbaa. Wanta jasbaa jettee mubaarak. Kai gabbay. Kai narraa gabbay. Kai gabbay. Kai narraa gabbay hin jeeban. Yaa manni wallahi. Kai. Kai. Kai hin jeeban. Awoo manni kun kiyya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu isiniin jechaa, kabajamtoota hordoftoota kiyya. Salaamtaan tiyya tanoonnee irraa kaatee bakka jirtan maratti isin haa dhaqqabdu isiniin jecha. Eegaa akkuma waliin beeknu sanii arraan tana waan isin nuu godhi jettan isinii godhuufin dhufee jira kunnoo ammaan tana. Waan isin mirkaneessii dhugaa ta'uu dhalaa san mirkaneessii naan jettanii, ani ammaan tana jechuu bakka dalagaati akkaan ol deemu jirutti amma saafittiin tiyya warri ollaa na dawwalee dhalaa baasu jiraa manaa dafii koottuu naan jaani. Sanumaafuu ani viidiyoo isiniif maruufin, viidiyoo isinii gabaasuufin dhufee dhahodheetiin jira jechuudha. Mana jalatti, mana jalaan dhaabbachuu jira hanga mana kiyya keessaa gabbaan eeguudhaaf jechuu. Sanumaafuu hanga isaan mana keessaa gabba'anitti ala taa'ee dhokodheetumaan kunnoo nu agarsiisii dhalaa sana, yoo dhugaa taatee dhalaa san bichaa agaruu feenaa jettanii, eegaa kunnoo isiniin agarsiisa jechuudha. Dhalaa asii ammaan tana darajaa ol beetiin jira. Sanumaafuu hangaan dhalaa san isin agarsiisutti walumaan kunnoo dhokodheetiin gidaara jala dhaabbadhe isinii waraabaa akka inni mana keessaa gamaafuu laalaadha. Maaliif jennaan dhugaan jirtu kunnoo waan tana taateef dhugaa isin jettan kunnoo amma kaameeraa garagalchee isin garsiisa mana. Akkasii kabajamtoota daawwattoota kiyya, kunnoo hulaan tiyya tana gurraattii tana jechuudha. Hulaan tiyya ammaan tana ani isaan nan harkanii useetiin isinii waraaba viidiyoodha. Cal jeetiin sagalee tiyya akkan dhageenye waraabaa na eegaan isiniin jedha. Akkasii kunoo kabajamtoota daawwattoota kiyya, manarraa fagaadhee yoo mana jala ejjennii agaranii jeetiin manarraa fagaadhee kunoo hulaan tiyya banamte jechuudha. Amma hulaan banamte akkanumatti agaraa, kunnoo hulaanis banamtee jirti. Kunnoo laala, agartanii, kunnoo laala, hin dubbadhuusi viidiyoon kunnoo tanuma shaanxaa isiitii fi uffata isii fuudhee fi baasee jechuudha. Kunnoo akkanatti kijiba kiyyaa fi dhugaa ta'uu kiyya agartan, akkuma agartan sani kunnoo akkaan an hin kijibnee fi akkaan an kijibus laala, viidiyoo nu garsiisi jettan agartan. Mana san keessaa baasee asiin immoo darajaarra bakka gabbuunu akkuma isin agartan sanitti mana kiyyaa bahee hulaa qollofee moo hin qollofnee mee kunnoo laal, hulaa tiyyaas banaa dhiisee jechuu. Kijibaa isiniin jettii liinaan ni kijibdii jettan, kunnoo har'a hulaan tunilleen banamtee kunnoo laalaa laal, wallaahi laalaa, kunnoo yoon kijibellee kunnoo laa. Hayyee asiin bulukoonaadha jechuudha. Bulukoonaa kanaan seenanii mana kurfaa kaan jechuun saalaa isaati kun, laal, saalaadha. Saalaa kana keessa tatta'anii kurfaa wal ol naqanii ajaa'iba nama. Ilmi namaa kun akkana yoo tahe ani ajaa'iba natti taatee akkasiin isiniin jaa. Kabajamtoota daawwattoota kiyyaa, dhugaan tiyataniin isinii hime hanga arraatti kunnoo tana jechuudha. Dhugaa tiyya baraadha, ani hin kijibuu kunnoo. Asii kunnoo kabajamtoota daawwattoota kiyyaa, liinaan ni kijibdii yoo dhugaa taate dhalaa san nuu marii jettanii, anaa bakka dalagaatii dhufu wallaahi kunnoo boorsaanis harkaanan qaba, kopheellee ofirraa hin qaba, kopheellee hin baafanne jechuun. Maaliif jennaan Abdallaan yoo ol deebi'e ol deebi'e, ol deebi'uu baannaan anaaf isaa wala gara jeeti kaniin kophee ofirraa baasinii namaan jala godhe bakka inni dhalaa san naqu laaluudhaafi. Yoo dhuguma sanitti ilmi namaa akkana wal godhee akkana wajji jiraate numa eeyname annamuma abda dhiiruma akka Abdallaatu numaa ona garreewu. Najisa irraan fagaanne ittuma salaatan jaanii akka makmaaksaatti mana kiyya kana irraayis fagaachuu hin danda'u. Jireenyi isaa ana malee waan hin taaneef ani ammoo garuu nagaraa bu'ee jira. Isallee khalaas amma aakhira jibbeetiin jira jechuu aakiratti Abdallaa jibbeetumaan jira najisa ta'ee jira Abdallaan jechuu sanumaafuu ganaa na biratti hin xaaramu. Kunnoo agartan shaanxaa fi intala fuudhee mana kiyyaa gabbaase maaliif yaa'ii ittiin godhuu duraan intalan dhiisu jeetiin kee isinummaa yoo dhugaa taate intala san nu garsiisii suuraa isii jennaaniin kunnoo dhokodhee fagaadhee qe'uma teenya dhufee irraan mare jechuudha. Osoon dalagaa irraan ba'u jiru narra dawwalanii akkana Abdallaan dhufe mana jiraa dafii koottuu intala baasuu deema fakkaattii naan jaanii dhufe jechuudha. Gizeen dhufu kijibaa miti dhuguma sanitti intala baasu jira jechuu Abdallaan. Ani garuu Abdallaa akkanaas hin seene maaliif jennaan ani har'aas taanaan borus taanaan har'a booda inni eegee inni tanaan dhufe Abdallaan har'a booda mana kiyyatti hin dhiyaatu wallaahi ani akka inni balbala mana kiyyaan baane anaatu godha. Mana kiyya jechuu anaa keessa jiraachuu jira anaaf ilmoo tiyyaa keessa jiraata malee najisa dhalaa najisa hunda fidee mana kiyya keessa na najisuu hin dhaqqabu. Ani jechuu najisummaa mana kiyyaa tana najisan san ni isin dhaqqabuusi ni isin barbaaduusi ni isin faduufsi jechuu. Maaliif jennaan ani jechuudha amma namaas irra godheetiin jira wanni mataa if dhukkubsuus hin jirtu Abdallaan dhufu dhufee mana kanatti ol deebi'u ol deebi'e mana kanatti ol deebi'uu baannaan anaatu waan isa godhu beeka garuu ammoo takkittiin isaa dhaamu mana kiyya kana arraan booda dhufee maaliin kalee laal muka kanaan ciqilee isaa cabsaa miti wallaahi mudhiin isa kutuuta amma garuu waannaan maali bakkuma mana intalaa jooytuu kasaa ta fuudhee zubaalaa diika irraa fuudhee geeyfate san nama mana nama hundaa san nama godheetiin jira ani deemee fidee mana inni geeyse san balaa ittiin buusin ani liinaa miti asiinin dhaladhe diqaalaadhaan intala toofiqii miti maaliif jennaan an jaalala isaatiif miti kan hin lolu jiruuf jaalala isaa qabaadheetii miti mana kiyya maa na najisa naaf inni adda baanu mana kiyya na najisa an najisaa miti an mana kiyyalla na najisuu hin danda'u akka inni mana kiyya na najisne anaatu godha abbaatu ofirraa dhorka jechuu an najisummaa mana kiyyaa as booda Abdallaa wajjin hin dhaqqabu maaliifin hin dhaqqabne wal jibbine adda baane anis ilmootiyyaan guddifachuu fadha inninis harmallaa fi sharmuuxa akkasaa eenyu maal eenyu bani ulaan banaadha isaan saa'u maal Maali? maal barbaada dhufte immoo Maal barbaadu? eessuma eessaa dhufte Eessaa dhufe siin jira? narraa gabbee jee deemi Eessatti hin gabbaa? Kalaas narraa gabbee Abdallaan. Eessatti hin gabbaa? An najisaa mitiiti narraa gabbee an najisummaan barbaadu tamaam. Eessatti? Kalaas najisummaan barbaadu an. Namaa wajjin jiraara mana Namaa fi jinni hin beeku an. Najisummaan daakar. Najisummaati mana kiyya dhuftee najistu isaan hin barbaadu an. Narraa gabbee siin jee bara obboleessa deemi. Yalla Akkam gabba'u? narraa gabbee. Eessatti hin gabbaaree namaa wajjin mana nama dhufe? Namaa fi jinni hin beeku manni kiyya mana najisaa miti muka kana yoon si basheesse malee narraa gabbee. Aboo galmee asitti. Lakki taa miti bara. Dubbii tana keessa quban qabdu mee ture isaa dhufe. Kalaas manni mana kiyyaami. Mana an mana kan fi jinni hin beeku manni kee mana. Akkamsa? Manni kee as duuba laala. Tamaam. Bakka dhalaa geessite san. Amma teettee Bakka dhalaa geessite saalaa fi mana hunda waliin lallaayitee firaasha hunda lallaayitee. Ati amma maal barbaade? Manni Waan mana badaa kiyyaa barbaadaa waan gadi hin taa'in hinarraa gabbee qofa. Warra qollan si gaa. Anis mataa kana si fasheessinii gatu kalaas. Yalla koo gabbee. Aboo harkaan natti hin Ol deemin. ka'i narra. Ol ka'i. Harkaan natti hin deemin. Ol ka'iin jeebar kalaas hin fadhu gabbee. Harkaan natti hin deemin. Abdalla waan taate rakkinni kee maali maal balleessa? Aboo rakkina Waan siin inni beeku balleessa rakkina siinuu beeku. baalageedha inni. Baalageedha? Ee, baalagee. Oo baalagee si baalagee si wannaa si qabalaasi. Qoy na dha'i kaanuma kanaan inni ija si beessa. Aboo muka jala dhoofin kaa. Maali maal taatus? Mana kiyyaa manni ati dhalaa fiddee deemtuun Sirraa sun. deemnaan jettee bita sirraa deemee. Ambar si agare. Si agare na seetami. Si agare bar. Viidiyoon kana haasawwaranii naa ergan namni ni akka ati dhalaa mana kanaa baaste. Samma ni maraatte jeeti mana Hin maraatte. maraanne egaa. Akkasitti beekumsaan hin laali jetteemi kan narraa gabbee jee. Kan narraa gabbee mataa kana si basheessa malee narraa gabbee. Wallahi billah harkatti ol kaasee siin dhaa Sitti wallahi. ol baasa gabbee. Ay mee nama Mucaan bilchaatiin Abdallaa Baalee gayyuu fitte. Ayyee haa gabboo inni alatti kalaas. Maa baaree kana haa ta'u eegalu. Haa deemu yaa kalaas. Kalaas ati narraa deemu. Abdalla maal taate basiin Aboo badiisiin dha badiisiin dha. Lila ammaa Inni booda balleesse dhalaa mana kana kalee fideeti. Anis manuma kana keessa ulaa arabaa kanan cabsu jee bulee amma baasee kuchise gabbee. Ulaa maal cabsitee jettee maaltu jira mana keessa kun manni manni. Laale. Narraa gabbee suma harkatti hin du'a malee narraa gabbee. Aboo gattaa Elina. Wallaahi suma harka du'eetis. Gattaa. Agarte gaa. Gattaa. Maaliin kalee ciqilee si cabsaa miti arra mataan akkana si cabsu. Gattaa lakki muka Narraa gattaa. gabbee. Narraa gabbee hiiki. Taa'aa lachuu. Narraa Aboo gabbee. gattaa. Hin taa'u Gattaa narraa nama gabbee. gidduu nama birii reete si beekama. Kalaas nama beektaa hin Awwallaa gabbee. calleessi godha nan tuqin. Wayi nama kabajuu beekta. Nan tuqin ayyee. Narraa gabbee ayyaa waa ulaa. Hin ba'u nan tuqin. Hin ba'u manni kee jaame hin ba'u. Manni kee maaltu godhe? Hin ba'u. As bahi boos keessaa Hin ba'u. Maali ka biraatichi keessatti hafe? Taapu. Yalla gabbee. Laa mucaan kun adeemu ture deema deema gabbee. Maal deema? Ayyee gabbee naafisii wal fa'a mana kana. Tamam wal faamna. Ayyee. Beekoo dugdana Amma namni gabbeera ala kana Namaaf jiru kun wal. namaaf jettee naan beeku gabbee. Gattaa lakki. Awoo. Kol gabbee. Laa. Kol gabbee. Gattaa. Gabbee si Gattaa lakki gattaa lakki. Hin beeku gabbee. Aboo. Gabbee. Aboo gadi ba'uuti walaa wuti keessaa. Namaan taa'ee as jala kaayee as taa'u jira. Gabbee. Gabbee. Hin ba'u wallaahi billaa hin ba'u. Gattaa ni lakki. Gabbee. Gabbee. Gattaa ni lakki. Gabbee. Ayyee gattaa kalaas. Gabbee ayyee. Sumatti hin qaamaan hin dhiyaanne gabbee. Diinaa gattaa. Hin beeku as Gattaa bahee miti. as bahee as Oo kana gattaa. Wallaahi wallaahi as bahee. gattaa lakki na. Narraa gabbee. Taa'ee lakki. Narraa gabbee Hin ba'u wallaahi gattaa. Gabbee. Hin ba'u. Taa'ee natti oli kaase. Aadaa kanallee waliin kuchiisa gabbee. Hool fayyaa. Yookiin nas Aboo deema gattaa yookiin narraa deema iyyee. Hin deema iyyee. Narraa gabbee hoottu mana kana. Muka. Si daa'u si wallaallee narraa Gattaa gabbee. diinaa gattaa. Narraa gabbee kootu. Hin ba'u. Hool narraa Hin gabbee. ba'u. Manni biyyaa baay'ee dhabaa. Hin ba'u. Gabbee. Gattaa. Narraa gabbee. Deem narraa. Aboo na dhiisi manni biyyaa ni ta'a. Kana sin fadhu na wareersini gabbee. Yalla. Akkam affeesan? Akkam fadhu gaddaa lafa kana. Kabajaan siin ta'a jira. Wallaahi kabajaan siin ta'a. Gattaa lakki. Barkattiin duudhaallee. Hin ba'u kana. Gattaa gattaa diinaa. Yaa gattaa lakki. Yalla sin fadhu narraa gabbee mana kana. Hin ba'u. Mahaddaadhaan wanta eenyu ol ka'i. Manni kun kiyya muka. Manni kiyya. Naadhiis ta'e deemte jaarsa jaartummaa barbaadu ka'i. Deemichi wallaahi billaahi ciqilees jecha si godhu. Wallaahi na cabsuu miti. Akkatti durii gansa jala narraa kaasa. Aboo gattaa lakki sin Yalla deemu. muka askanni. Askanni muka. Askanni. Askanni haa humna dhabullee firaansi dhorka askanni haa. Askanni. Yalla gallakkisi hiiki. Muka gallakkisi. Gattaa Gallakkisi. haa muka. gattaa gadi lakki. Muka gallakkisi. Muka gallakkisi. Gattaa lakki diinaa. Kai narraa gabbee iyyee. Gattaa Yalla kai. hin ba'u. Hayya guum. Hin ba'u manna kiyya dhiira. Dhiira na bittisee garteef dhiira na bittisee garteef deemna. Anuu dhiira gabbee as booda. Anuu dhiira ol kai. Hin ba'uuti deem. Ayyeeti dhiira na bittisee Anuu deemna. dhiiraa kai. Deemte ayyee dhiira na Yalla bittisee. ol kai anuu dhiira. Hin ba'u. Na baase ayyee nama taana na baase ayyee nama taana. Qaamni dara. Sirratti hin toosa akka. Aboo mee. Kootu as bahi. Wanta jazbaa wanta jazbaa dha itti mubaarak tumi. Eh. Qaamni dara irratti hin jirin kaa. Yalla hin beeku gabbee. Gabbee. Kootu. Hin ba'u wallaahi hin ba'u wallaahi hin ba'u. Narraa gabbee. Muka galakki muka. Muka gallakkisi. Oh ini galakki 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 wallaahi kabajaan ba'u. Gallakkisi. Galakki muka lakki. Gallakkisi. Yalla muka gallakkisi. Sin sodaatu. As booda gallakkisi. Muka gallakkisi. Muka Gattaa gallakkisi. lakki gattaa dinaa. Muka gallakkisi narraa gabbee. Hin ba'u. Narraa gabbee kaa kanaa Hin ba'u manni kiyya. barbaadu jee gabbee. Hin ba'u manni kiyya. Narraa gabbee kaa kiyya mana. Kootu ol deemu. Wallaahi anuma hin baatu warra deemti dha. Makaddaa isuma kanaa walumaanuu laala. Yaa makaddaa lakki. Yalla darbi makaddaa. Yalla gabbee. Sagaraa na fiduu barbaadda. Gabbee jeebal. Gattaa dinaa sin tole manni kiyya hin ba'u wala jechuun bara. Yalla hoo. Hin ba'u wala afaan Oromoo beeku. Aboo beeku. Deema. Kanaa miisaa siraa gabboo bari. Deema jedha. Deema. Siraa ba'u. Bayyee deema. Ni beekta? Hin fa'e. Hin ba'u kootu baay'ee. Ati waan adda fakkaate mee deemte. Obboleessa gabbee. Deema jedhi hin ba'u. Hin Dhiiraa ba'u. fi jinni hin beeku Hin ba'u gabbee. dhiiruma bitti namni. Hayyaraa gabbee obboleessa. Wallaahi hin ba'u manni kiyya. Kai gabbee. Manni kiyya manni kiyya Kai gattaa gabbee lakki. narraa kai. Kai gabbee. Kai narraa gabbee. Kai gabbee. Ah. Kai narraa gabbee hin jeebal. Yaa manni wallaahi. Narraa kai. Kai. Ah. Kai hin jeebal. Awoo manni kun kiyya moo keessa jira. Ah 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 ah. Kai narraa gabbee. Ah. Kai. Kami kai narraa gabbee. Wallaahi bishaan mucaa mucaa Kai mishar muuxaan sii kai. Ah. Siinuu ni gabbee. Kai. Ah. Wai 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 wai. Wai na jirinda. Kai. Ah. Kai narraa gabbee. Wai ni beesara labaas. Afaan hin kutatin. Ah. Ummaa ishii shafaanii fudhattee. Mucaan irraan ta'in kan mucaan irraan ta'in irraan ta'in mucaan ta'in. Wayyaa ummaa biyya. Dhiiraa na dhiis. Hin bahu hin bahu. Hin bahu hin bahu hin bahu mucaa. Wallaahi hin bahu. Yalla narraa gabbai. Hin bahu. Gabbai. Hin bahu. Narraa gabbai. Wallaahi billaahi hin bahu. Narraa bai. Darsaa miti waan feete cee. Yalla koo gabbai. Akkam baraa dhufeetu. Hin bahu. Kaayidaan narraa bai. Hin bahu. Deem. Hin bahu afaan Oromoon beeku. Gabbai. Hin bahu. Gabbai. Baasa sitti haa baasu. Ilma shaarmuuxaa. Isaanuun ilma shaarmuuxaan jennee mucaan narraa jaa hun zanuwaan.